النور ميديا، نور على نور. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota Nuur Miidiyaa kan hordofaa jirtan, barnoota afaan Arabaati. Barumsa asiin duraa keessatti seera barreeffamaa wajjin ilaalaa turre. Sanumaan wal qabsiisee barnoota guyyaa har'aa keessatti qubeewwan hanga jahaa duraan malee boodan qubee biraatti kan hidhamuu hin dandeenye, akkasumas ofillee walitti aanan walitti hidhamuu kan hin dandeenye kanneen isinii ibsa. Qubeewwan kunniin: tokkoffaan daal, kophaa isaatti haala kanaan barraaya. Dakhala yoo jenne, daal jalqaba irratti dhufee kophaa isaa barraahe. Maaliifii? Booda waan hidhamneefi. Yadkhulu yoo jenne, daal duraan qubee biraatti hidhameera, boodan ammoo haatti hin hidhamne. Maaliifii? Boodan waan hin hidhamneef jechuudha. Lammaffaan zaali. Zaalis duraan malee boodan qubee biraatti hin hidhamu. Zahaba yoo jenne, zaal kophaa isaatti barroofte, duuba waan hin hidhamneef jechuudha. Yadhabu yoo jenne, zaal duraan ya'itti hidhamte, boodan garuu haatti hin hidhamtu. Maaliifii? Boodan waan qubee biraatti hin hidhamneef jechuudha. Inni sadaffaan raadha. Raanis kophaa isii haala kanaan barroofti. Roomaa yoo jenne, raan jalqabatti dhuftee kophaa isii barroofti. Maaliifii? Duuba waan hin hidhamneef. Yuharwilu yoo jedhe, raan jidduutti dhuftee duraan hidhamteerti, boodan garuu waawitti hin hidhamne. Maaliifii? Qubee boodaatti waan hin hidhamneef. Inni afuraffaan zaayidha. Zaayiin kophaa isaatti haala kanaan barraaya. Zajara yoo jenne, zaan jalqabatti dhufee jiimitti hin hidhamne. Maaliifii? Qubee boodaatti waan hidhamneef. Yucazzizu yoo jenne, zaay jidduutti dhufee duraan hidhamee jira, boodan ammoo zaayii lammaffaatti hin hidhamne. Qubee boodaatti waan hin hidhamneef. Inni shanaffaan waawi. Waawis kophaa isaa haala kanaan barraaya. Kalimaa keessatti wajjira yoo jedhe, waawu kophaa isaa barraa'ee, boodan jiimitu jira, jiimitti hin hidhamne. Daawud yoo jedhe, waaw jidduutti dhufee qubee duraa fi boodattillee hin hidhamne. Maaliifii? Isa duraan alifitu jira waan ta'eef, alifillee qubee boodaatti hin hidhamu. Waawillee qubee boodaatti hin hidhamu. Kanaaf kopha kophaa barroofte jechuudha. Inni ja'affaani hamzaadha. Hamzaan kophaa isaatti haala kanaan barraaya, akkuma kana dura baranne. Kalimaa keessatti amara yoo jedhe, hamzaan jalqabatti dhuftee kophaa isii barroofte. Maaliifii? Qubee boodaatti waan hidhamneef. Ya'muru yoo jedhe, hamzaan jidduutti dhuftee qubee duraatti hidhamteerti, garuu qubee boodaatti hin hidhamne. Qubee boodaatti waan hidhamneef jechuu hamzaan. Kanaafuu qubeen jahan kunniin duraan malee boodan qubee biraatti akka hin hidhamne, yeroo kamiyyuu yeroo barreessitan isaan qubee boodaatti akka hin hiine haala kanaan hubatuu qabdanii. Kalimaawwan ani asirratti barreesse kun akka fakkeenyaati malee kana qofaa miti. Bakka kamittuuyyuu qubee jahan kana yoo argitan, jalqabaan malee gara boodaatiin qubee biraatti hin hidhamtu. Waa'ee hamzaa ilaalchisee waan tokko isin ibsuu qaba. Hamzaan tuni bifa garaagaraan barroofti jenneerra. Yeroon isiin qubee boodaatitti hin hidhamne yeroo bifa alifiitii fi bifa waawiin barroofte. Akkuma isaan yeroo bifuma mataa ofiitti yoo barroofte illee qubee boodaatti hin hidhamtu jechuudha. Yeroo bifa yaa'itiin barroofte, qubee duraattis hidhamuu dandeetti, qubee boodattis hidhamuu dandeetti. Barnoonni seera barreeffamaa ilaalchisu asirratti xumuramaa. Boqonnaan itti aanu seera dubbisuuti. Waa'ee dubbisuutiin hanga walitti deebinutti fi amaanillah. لك الحمد ربي يا موتي ol'aanu nu kennite diinii guutuu waa hundaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa karaanu.